Ka akkanaa kana ka rooba sammitti dhorke. Isa akkanaa kana ka rooba sammitti dhorke. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuuf ni'maa guddaadha. Ayyu ni'matin, ayyatu ni'matin afdal min nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mee ni'maa tamtu nabiyyi keenya irra guddoo. Ni'maa nabiyyi keenyaatu irra ni'maa tamtu guddoodha yaa ahbaabana. Al-Islaam bihi jaa. Isliminnaan nabiyyi Rabbiitiin dhufe alayhi salaatu wassalaam. Ka Islaamaan Isliminnaan nu dhufe nabiyyi Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Idan ni'maan nabiyyii keenyaa ol guddaadhaa hin jiru jechuu. La'in shakartum la aziidannakum ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Shakkaruu qabna. Shukrii mul'isuudha qabna. Gammachuun mul'isuu qabna. Shukriin kan mul'ifamuun gammachuuni gaddaanii miti. Shukriin kan mul'ifamuun diggisii adda addaa salaataa fi ibaadaadhaani. Saniifuu nabiyyi Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam gammaduudha qabna. Gari gariin yoo namni ka'ee gammachuu ifii mul'ifatee irratti hirmaatee deeggara. Garuu immoo gammachuu nabiyyiin mul'isaa yoo jetteen sunnaa shari'aa fide eessaa fidde kana siin jedhu. Mataan isaatuu kun bid'iyyiidha. Haadha jibbiinsa nabiyyi nama keessa kaa'uuf deddeemaa jechuudha. Jibbiinsa nabiyyi qaba ka akkanaa kana ka rooba sammitti dhorke. Isa akkanaa kana ka rooba sammitti dhorke. Nama akkanaa yoo gartan nasihaa dhaamaaf. Didee jennaan immoo namni jibbiinsa nabiyyii qabu akka cilee bishaan seente Rabbi addunyaa irraa isaa godhu. Dhabam! Qabam! Addunyaarraa Rabbiin boo aarii jiraadhu gubadhuu jiraadhu yoo nabiyyi Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam si gubatu keessa kan ka'e. Jiruun tantee jiruu bishaan haa taatu. Ammoo warri jaal nabiyyiitti qabdan warri nabiyyiidhaaf jaalattanii gammaddan jiruun teessan jiruu Nabiyyiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam irra isin kaayee jiru jiruu badhaa, jiruu bashannanaa, jiruu gammachuu haa isinii taatu addunyaa akhiratti gammadaa bashaashaan jiraadhaa. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Ka akkanaa kana ka rooba sammitti dhorke. Isa akkanaa kana ka rooba sammitti dhorke. Nabiyyiin Rabbii aleyhi salaatu wassalaam nuuf ni'maa guddaadha. Ayyu ni'matin, ayyatu ni'matin afdal min nabiyyina Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Mee ni'maa tamtu nabiyyi keenya irra guddoo. Ni'maa nabiyyi keenyaatu irra ni'maa tamtu guddoodha yaa ahbaabana. Al-Islaam bihi jaa. Isliminnaan nabiyyi Rabbiitiin dhufe alayhi salaatu wassalaam. Ka Islaamaan Isliminnaan nu dhufe nabiyyi Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Idan ni'maan nabiyyi keenyaa ol guddaadhaa hin jiru jechuudha. La'in shakartum la aziidannakum ja Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Shakkaruu qabna. Shukrii mul'isuudha qabna. Gammachuun mul'isuu qabna. Shukriin kan mul'ifamuun gammachuuni gaddaanii miti. Shukriin kan mul'ifamuun.